isin akkamiin wal agartan guyyaa takkaffaa sii fi abbaan mana keetii wal agartan nutillee akkana yaadannoo si hojjechee harku baannu ati if dura fidaa akka tiivitti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Ummu Afnaan. Akkana obboleen kee nagaa qabdanii fayya qabdanii akka isin nagaa qabdan abdiin isinirraa qabaa. Arraan tana qophii an haa dhufu qophii ajaa'ibaa ta Ummu Afnaan amma eegalte takkaa qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Eegalli qophii kanarratti bismillah jee anaatitu eegaluu deema. Arraan tana gaa namni nan afeerees Istiidiyoo teeta isin agartan tanatti Ummu Afnaaniin afeeree as jirti. Ummu Afnaan nagayaan ana haa dhufu isin jaa. Gama istiidiyoo tiyyatti naaf koottuun siin ja'a. Anaa dhufu. Baga nagayaan dhufte. Akka nagaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa qophiin ana haa dhufu har'a takka Ummu Afnaan irratti eegaluudhaaf tan eegaltes ana Ummu Kaanuusii hordoftoonni Ummu Afnaan irra guddaan na beekana fakkaatti waan hedduu viidiyoo keessa wajjin jirru akkasumas akkumaan isiniin jette har'aan tana tan afeeramtee haati qophii an haa dhufuudha Ummu Afnaanii Ummu Afnaan baga nagaan dhufteen siin ja'a. Baga nagaan nu eegdan asumaan gaa Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silagaa haasawa keenya keessatti salaamtaa dhabuu hin taanu bakka hundattuu duraan dursinee salaamtaa dura qophii ta'e ta'anaa dhufuu irratti argamuu kiyyaaf hedduu na gammachiise. Atis qophii anaa dhufuu irratti na afeeruu keetiif hedduu galatoomiin siin jedha. Okay, galatarraa hafee Ayyaan Mahmad Ummu Afnaan. Arraan tana egaa qophiin nana haa dhufuu kun akka miti hordoftoonni keenya keelaa maan daawwachuu ture hedduuf gaafachuun keessan hin oolamu. Qophiin nana haa dhufuu kun gaafii fi deebiidha. Gaafii fi deebii mush gaafii fi deebii oguu isin jiru isinis na gaafattee anis isii gaafachuu osoo hin taane anummaan qoftiin isii gaafachuudha. Isiin gaafii isii hunda deebisuudha. Hordoftoonni keenyaas koomentii jala yaada keessan barreessuudha jechuudha. Waa'ee jireenya isii keessaa hin gaafachuu deema. Waa'ee jireenya isii Akka dhalateera hanga ammaa geesse hunda osoo hin ta'in takka takka mata mataaniin keessaa fudhadha. Taan bareedduu immoo gaafa TV fi bakka akkana akkana kanarratti afeeran himti. Amma immoo takkuma takka keessaa gaafadha. Okay. Gaafiin kiyya kan takka takkaffaadha. Gaafuma namni hundinii fi gaazexeessonni gurguddaan hundi nama gaafatuun gaafachuu jira beektii anis xiqqisho ni jiraame maafin jajaa miti. Akkasitti gaafiin kiyya kan duraa Sifi abbaan mana keetti jaalala bareedduu jiraachuu jirtan akka nuti isin agarrutti akka hordoftoonni isin argutti sifi abbaan mana keetii jaalala isin jidduutti akkuma agarrutti anaa fi hordoftoonni kiyyaa fi ijoolleen hiriyaa kan wajjin jiraannu hundinuu mee isin akkamiin wal agartan guyyaa takkaffaa sifi abbaan mana keetii wal agartan nutillee akkana yaadannoo si hojjechee harku baannu ati if dura fidaa akka tiivitti akkasin naa himi naa fi hordoftoota kiyyaafis. Egaa gaafii bareedduu na gaafatte. Anaa fi Safwaan Muhammad eega waliin dhufne takka immoo eega wal barre ama 9 ni taha. Asumaanuu gaa maashaallah nurraa jira. Dhufee ani naa dhufee haariyaa mucaa tokko jira hafira keenya isaafis firaa jechuudha. Akkuma inni dhufetti isa san laaluudhaaf hoggaa nuti dheynu inninis achi ta'aa jira. Akka ammaa kanatti illee daran ija nama hin guutu na laala. Ani taa'eetiin akkatti quxuxxurii kana dhowadhee rifeensa illee hin kijibu fooxaa farran kaayu gaafa sanii quxuxxurii kana dhowadhee akkana taa'ee dhiira tana dhiirti biyya tanatti maarree dhamni xiqqashoodha jaa'ee dhiira tana gaa waan hoggaa karaa nu fidan arrabsaa xiqqeessaa nu fidaniif jecha an taa'ee akkattiin dhiira tana arrabsa innis miskiina hin dubbatu akkanuma na laaleetuma cal jechi garagala. Guyyaa san wal agarree ka'eetiin galee hara mana kiyyaa innis ka'ee galee lammada ammoo kaanee ammaas mucaa isaa firaa tokko jira kanuufis waliin biyya teenya ijoollee. Mafnaan dhiifama si muruu kiyyaaf garuu gaafii tana naas si gaafateemi na laalaa asee hordoftoota laalaa. Hayyee. Ni balleessa hordoftoota kiyya. Gaafii naas gaafate. Hordoftootaaf ibsaa jira. Laa naas si gaafate. Hayyee. Hordoftoonni na jala oolu jira. Ija keessa na Ijuma laalaa. keessaan si ilaalu bareeda ture. Egaa hara qophii teenyaatti haa deebinu. Akkasitti kaanee guyyaa lammadaa hoggaa gallee mucaan isaa firaa mana isaatiin nu afeere. Hoggaa mana isaatiin nu afeere nutis kaanee mana isaa gizee deemnu innis ammas deemaa dhufee achi jira. Ani yeroo sanitti gaa hin beekne dilas hin qaanfadhu kaanee nis hin qamaanu shishaas hin dhuyinu maashaallah alhamdulillah rabbil aalamiini. Uummanni gizee taa'ee akka qama'u namni gaa gizee lafaa ol ka'e maaliin sii malee kaanee gizee muuziqaatti bana kaanee daansii tana taphanna. Osuma akkas jennu inni kun taa'eetuma nu laala anis maal laala inni sanuma laala osuma wal laallu jechuudha. Guyyaa kaan ka'ee daansii taphadhu jennaan haa mucoon takka jetteen tageeleetiyyaa haa wal barru jetteen. Ana maaliif jeen Oromoo wal garsiisan malee wal hin barsiisanii hin jeeni. Maaliif inni kun hedduu qaanfata hedduu sodaata akkasitti sababa sanarra wal barre jechuudha. Egaa wal barreen booda maalirra wal barre dhufee ani akka haariyaatitti UN'n takka immoo uummanni biyya kanaa hoggaa naqee balu ati barachuu qabdaa gana xiqqoodha barachuu qabda naan jaani. Inninis akkuma dhufeen barnoota seene barachaa jira waa'ee barnoota saniitiin gaggaafadha jee osuma wal gaggaafannu wal jaalannee. Akkasitti jaalaltii ilaa ammaa geessee waggaa 9 guutuu wajjin jiran eegaltee as geessee jechuudha. Hayyee lammaffaa ammaan tanaa wal barumsa bira kunnee jirra gama bultii haa seennu. Bultii kana keessa eega seentan bultii kana keessa keessaafuu nuti biyya namaa jira biyya namaallee biyya Arabaa kana jirra biyya Arabaa kana bultiin tun ni ulfaatti. Mee bultii tanaaf namnillee fakkeenya guddaa irraa fudhachuun ni mala jaarseesii abbaa maneesii kana kan an beekutti akka namni hundi beekutti saniifuu mee bultii tana mee namni kun biyya kana bultii kana dhiirtii hedduu bultii kana hin jabeessitu haciisee jaarsirraa nyaatu fa'aa jira. Nuti fa'aa yeroo diraamaa dalagnu fa'aa dhugumaan akkana jirtan ati ciisteetii isiin daleetti fa'aa jaanii fa'aa yaasiniin mee bultii kana kamtuutu irratti yaada kamtuutu irra jabeessaa abbaan mana keetii Safuwaan nama hojii kanaaf fi bultii tanaaf hedduu yaadumoo nama waa hunda sirra dhiisee akka dhiira biyya Arabaa kana cabjee firaachiisu mee hordoftoonni keenyas haasoo ishee godha geessan fakkeenya keessaa fudhadhaa warri dargaggeessaa keessaa kun. Egaa gaafii bareedduu na gaafatte maashaallaa maashaallaa inni siin jaa wallaahi akkuma waliin dhufneerraan eegallee abbaa mana kiyyaa maashaallaa hojii hedduu jaalataa hojii hin tuffatu ganamaa fi galgalallee dalagaa ture maashaallaa osuma akkasitti dalaguu anis gaa bultii hunda jaarsaa fi jaartiin utubaa manaati. Inni hedduu yaadettee yaada hunda isarra dhiistee isa sammuu isaatis miidhuu hin qabdu. Innis jaartiin haa yaaddu jee jaartii irratti waa hunda dhiisee sammuu jaartii miidhuu hin qabu. Maaliif isaan lachuu bultiin wasaasaadha. Isaan lachuu yoo daddagalchan malee bultiin tun waan wannan taaneef jecha isiinis waan isiirra jiru yaaddee inninis waan dirqama isarra jiru yaadee nuti akka biyya namaa jirru kana keessatti dhiirtinis daleedee dhalaanis daleedee akkasitti waliin dhufan jechuudha. Akkasuma wajjin dhugaa anis waa hunda isarratti hin dhiisu hanqa gargaarsa gama kiyyaa hedduun gargaara innis hedduu na gargaara maashaallaa dalagaa isaatis ni jaalata dalagaas ni jabeessaa ni dalagaa yaada hundarree narratti hin dhiisu anis yaada hundarree isarratti hin dhiisu daddagalchaa kama wajji jirraan si jaalata. Jaarsaa fi jaartuu san taate matis jaartuu taate innis jaarsa ta'ee wajjin jiraatan jechuudha. Sitti mana tokko jaarree wajji jiraanne. Maashaallah tabaarakallah nama ammallee gurri isaanii guddaadha nama yaanii jaarsa jaartuu waliin dalagatee umrii dheertuu tana biyya Arabaa kana fa'aa keessa keessaa kun namni umrii dheertuu hojii jiraatu hin jiru. Waa'uma jireenya kanaaf loluma jireenya kanaaf jaarsa jaartiin dafanii adda bahan maashaallah jaa ammallee rabbiin akka umrii dheertuu hojii isin haa hannu jechaatuma gara gaafii teenyatan sadaffaa haa deebinu. Okay. Gaafii teenyatan sadaffaa dhiirti tun takka takka hogguu dura waliin dhufan akkam siin jaasee ta'u osuma sirraan jijjiiramne osuma dalagatteetu yoo ilmoo sirraa dhukkube waan hafumaan geeffattu hin qabne haa ilmoo dhaltu haa deessu yaani afaan warri hin beeknes haa ilmoon haa deessu ilmoodhaan fedhaa jee jaarsa nama dararu sanirraa immoo abbaan mana keetii moo haa dalagannee walirra kaayyannee ilmoo teenyallee yoonii fi gabbaanee waan kana feete waan binnuuf gisee qabaannu dhallaa siin joosan immoo ammuma kanuma keessa riskii hojii dallasee hidhame kan joosani. Egaa namni nama fuudhee hin dhalin namaan jiru ani akka yaada mataa hiyyaattis akka yaada dubartii takka takkaatittis hoggaan argu dhiirti si fuutee hin dhalin dalaganneeti lafa kaayyannee dhallaa siin jira. Hanqa yoom dalagatanii lafa kaayatanii dhalan. Namni tokko eega bultii hireen booda maaliif akka ilmoon san dhuftus osuma beekanii dubartii takka fuudhanii miti. Saniifuu gaa eega heerumteen booda dhalaan takka osoo hin dhalin, takka immoo osoo hin heerumtee hin arkin kiniinaa fi milmee fi kana kana fayyadamuun isii goddaama malee inni hin goddaamu. Namni dhiirtii bakka akkasii si yaadu qabdi. Inni nama akkasiitirraayi nama yoo osoo dhaltee hin beektu, heerumtee hin beektu, kaatee milmee fi waa fayyadamtee na jalaa masheentaa, booda irratti gizee riskii harkannee ilmoo fiduu hin dandeessu. Gizee nama cinqatu sanarraahi. Saniifuu gaa namni tokko tokko hedduu jira biyya arabaa kana keessatti hin dhalin jee jaartii ama 5, ama 6, ama 7, ama 8 fa'aa ka ilmoo malee jiraachisuu jira. Akka yaada mataa kiyyaatti, akka namugaa akka hiriyaa fi hin jiru, akka hiree fi jaa akka hiree xiyyaatitti namni takka eegee heerume dafeetuma dhalee san booda ilmoo san guddifatee wal jalaa guddisuuf bareedaadha. Okay. Jaarsisii nama haadhallu ilmoo riskiin ilmoo san riskiidha, riskii wajji dhalatti. Kaja'uun san jechuudha. Isin hundi ijoollee dargaggeessaa fakkeenya irraa fudhachuu dandeessan, ka jaartii teessan amata meeqa irraa daleessistanii irraa nyaattanii boodarra keessiin ilmoo si wajjin dalin, ka waan daleessisan si wajjin kaayyatiin deemtee addafaa baatee tabiraa tafoon fuulaa qabdu fuutu eegeesii amata meeqa mana arabatti wanni isii irraa nyaatte ka ilmoo takka sirraan argatin. Saniifuu fakkeenya guddaa irraa fudhachuu dandeessan, ilmoon fi riskii wajji dhalatti jechuudha. Gara gaafii teenya ta'a afranii haa dabarru. Gaafiin tiyya ta'a afranii umma afnaaniif, abbaan warraa akkamiin beekta? Abbaan warraa ka warra kan kee jabeessuu jira, ka warra kan kee hin jabeessine jira. Ka qabeenyuma ati laffaatii hojii fidde kanaafuu warra keessanii bakka ati ergitu hin guddine jira. Ka asumatti nyaanneetumatti bashannanneetuma wanti ja'uu jira. Atilleen haati manaalleen hanqamte akka warra isaa jabeessita, atilleen hanqamte akka warra kee jabeessita. Mee abbaan mana keetii kun warra kan kee akka warra isaan ilaalamu, ummaa teetii fi abbaa kee akka ummaa isaan ilaalamu, ati hoo akkami warra isaa ilaalta, inni hoo akkami warra kee ilaala? Ee wallaahi, gaaffii bareedduu na gaafatte. Karaa warra warraa kanatti yoo deemnu taate, duraan dursee inni maashaallaa wallaahi yeroo hedduu na daran warra kiyyaaf ni yaada. Yoo hin qabaannellee dirqama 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 baatii 3 4 keessa waan ta'e xiqqaatullee hanquma qabu sanirraa qooddatee ni ergaa fi yoo qabaannu ta'ellee, yoo nani hanqana ergina jeellee, lakkii hanqamu biyyatti maal namaa godha jee isan daran caalaa erguufi barbaada. Akkuma gaa'inni warra hiyyasaniif erguufi caalaa barbaadu sanitti rabbiillee alhamdulillah rabbil alamin hin dhorkanne. Maaliif namni maatii fiitirraa du'aayii fudhatee akkasuma rabbiin itti dabalaaf malee osoo maatiin keessa cinaa rakkachaa jiru gammadu jechuun hedduu nama gaddisiisa. Dhiirtii inni immoo nama warra keessaniif hin ergin, dhalaan takka takka ka daleeydee ka hin ergin jedhu ni jira laa. Inni daleeydus nama waan ka'etti hajamu miti. Yoo atummaan gaa jedhamti jaarsaaf jaartiidha, yeroo dheeraa wajjin deemna, waan qabnu kana warra keenyaas irraa gargaarree kanaas walirra kaayyannee kanaas wayiin godhanneettee dhalaan takka amma na daran, isa daran ani maallaqa anaa jabeessa. Maaliifin an jabeessa? Inni maashaallaa bashaasha, harka kana faca'aa, maallaqa qabatee kaayuu hin beeku. Saniifuu gaa namni anis yoon kayin akkas ta'u ta'e jiruun tun achi nuuf hin fooyyootu. Saniifuu alhamdulillah rabbil alamin, amma gaa kun mana teenya osoo hin taa'inis dalagaa gargaaraa wal gargaaraatuma turre. Sanirratti immoo warra keenya irraa gargaaraa, alhamdulillah rabbil alamin, nama na dhorku miti, anis nama warra isaa dhorku miti. Daran gaa warri isaa isa daran na jaalatanii, maashaallaa maashaallaa maashaallaa, obboleeyyan isaa taatu, ummaa isaa taatu, abbaa isaa taatu, hedduu na jaalatanii. Wallaahi yoo xiqqollee nama mufachiise anuu nama nama as keessaatti takkii manguddootti himachuurra warra isaaniitti yoon himadhe naaf irra dhiyaata. Maaliif? Maashaallaa jaa. Maaliif isa daran waan na jabeessaniif. Namni atis jaartii gurbaa taate haadha gurbaa jibbuu hin qabdu, warra gurbaa jibbuu hin qabdu, isa jaalattee warra isaa jibbuu hin qabdu, inni immoo si jaalatee warra isaa warra kee jibbuu hin qabu jechuudha. Maaliif yoo atis warra isaa jaalatte, innis warra kee jaalate, hedduu wal jabeessaa deemtan. Inni nama akkasiitirraa nama warra kiyyaas jaalatu, anis nama warra isaa coolla jaaladhurraa daran gaanaa fi obboleettiin isaa geelee etteetu ni yaadda. Geelee miti, obboleeyyii wajji dhalatan ni yaaddaa siin jedha. Maashaallah jaa, asumaan kuma jiretti. Akkasi gaa, maashaallah tabaarakallah. Irraa ja'a koomentii jedhee yaada maashaallah jiru kannaa mee qophiin kun akka isinitti tole naa ibsa hadaatii akka anifiin umma afnaan itti fufee waa'ee gaafadhu waan hin gaafadhu waa'ee jireenya isii kan hin heerumii osoo abbaa manaatti hojii hin jaaraminii haa ta'u waa'ee ilmoo isiitii hojii haa ta'u waa'ee jireenya isiirraa waan hin gaafadhu yoo kafeetan taate koomentii jedhee yaada keessan naa barreessaa qophiin kun yoo isinitti tole ammoo itti akkaan fufuu itti fufee jireenya isii hunda isin dura kaa'u akkanatti kan taa'an banee isiniifin godha isinummaan feenaan akkiit isiniifin godha yaaduma keessan qofa komii jedhan na barbaachisa qophii kiyya kaarraan tana affeeramtee dhufuu keetiif galatoomiin siin jaa umma afnaan. Atilleen gaa qophii akkanaa naaf dhiyeessitee qophii akkanaatiin daawwattoota kiyya duratti jireenya kiyya maal akkaan keessa turee fi maal akkaan ta'uu deemu hunda ka asirratti Maal daawwattoota akka kiyya. ta'u deemtu ganaan himne maal akka ta'u deemtu yoo baruu feete komiin jala barreessa isiniifin gaafadha. Saniifuu gaa waan inni ta'uu deemu rabbii beeka yaada mataa kiyyaatiin Yaada maana mataa sanii. isii. Saniifuu gaa akkanatti yaada kanaa qabattee nuuf dhiyaachuu keetiif hedduu galatoomi. Atis gaa qophiin akkanaa akkasiif itti fuftu yoo waa'ee umma kaanis baruu barbaaddan taate akkasii qophiin teenya tan akkana fakkaattu Tana fakkaatti. tatiyyarra gallakkifamtuu fi tateessiirra gallakkifamtuu itti fufti inshaallah biiznillah torbaan irraa isiniif qabannee dhiyaanna. Hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaikum Warahmatullaahi wabarakaatu.